Ashama arkafune kama jamto tafi dawato ta sabbontu channel akam jirsu naga kesani baga naga tibultan video kana angaru mati dawato dan nujina haka dabatan habdilishan ragaba like share comment gochu dan gramatiki yatis warren harata dan gramatiki yata kama kantanis shakito kolen kabu mati kenya ta adisinin jachum barbada naga kafadotisi Aye, kebanyakan tu tak dapat tak kena kemjur tu. Naga ke sini? Nombor anda naga ada? Esy, kopok tak? Kopok. Esy, arah ujian istimewa mana waktu itu dah? Kata si orang cuma nato nato mereka itu dah. Simbol simbol raya kan lah cuma gafi Davis sudah. Gafi ke sana? Nombor yang walik tak amni arah di sini Davis na. Warren Davis ne, yang kita tu kufabla mafarat tergitan itu, kita asas ada fasa tanu mohar asini Davis na aja cura gafi juga kata kabajan, terus kabajan asini Davis na, simbora me simbo, kan simbo dupisi, kan simbo tu kan orang kasih je nu dupisi. Simbo. Gafi ki yait. Ati esatir alatte, esatir alatte, jasike es alatte, amma es sama galan kamjura tait. Kundebir. Lakim debir. Nee, garu video drara tu Davis nera. Bi kenya tu kuma drage ni ti. Gabau mati. Amma kanjuran ubah kanjuran magalam bukis sejuran nacu. Debir kan jadi kena. De video drara tu debira. Asne asne media. Ashi. Naga naga jenis drage tu. Gafing ko gafing ko. Kayu kef hagam kutanu kabda hagam kutanu kabda itu. Gafik TV kutan manjer. Gafik kayu kef TV hagam kutanu kabda. Namun kayu sabraga udah uang kayu fatetukku arkan kabat curam yokin braga udah kutanu langkau kaba kutanu sasana magal mangga curafi. Uang itu kos samudah jelle mudah no sana lalai dapat jontain. Kita je garafun rat figa cura anisakasuma kita not adatin kayu kenyang beragau lafi not jenna ya cura ojiran, nanti. Esit. Ibrahim orang tuh ini wow bayi garida. Ibrahim. Walifisina adisu. Gafi tu kofair eh. Aba mana ki uli lahin ulaini rati. Walbertani mo biyumat walbertani. Abba mana kofana anuti online ratu tontain lafu marat walbere. Online ratu miti lafu marat kini mo asma biye kisatu walbere ya cula. Devin kenya kana ya cula online ratu miti. Gafi la mafaira. Baki la lota kisani. Esa gafin ko kanu magalatu maide. Esh gafila manu gafate. Debe efira. Debe efira back anota Kenya derange ni ambukesa derange ni. Wat akan at ba gara derange ni tiatu. Baki drano mu ambuma de Davis ni rasa apa i. Iot. Gafin gautu. Iotu. Manjete wow agaiyo alifis ni adisete. Nukutanu galatu miot. Ebi fama. Ache. Tole. Dursi. Fike ni kajede. Fike show. Dursi ebi fama ere. Toko. YouTube yo megalte. Yero Ramadan sana negale. Ramadan ambeto. Kumala mafrik dema chula. Kumala ma e. Bara kumala ma e. YouTube inko argabana me wakaf. Garu anikanin tojachu egale. Bara kumala mafi. Didam. Didam mana yang ada itu? Lama. YouTube si kafalajra. Jawab mat iya nak kafalajra. Kepiar gat dera iya ni. Kafal tiar gat dera. Kafal tiar gat dera. Iya. Yusif kafalat eh. Ulanan meka sif kafalai. Dekat barang jatuh antep. Jatuh barang jatuh antep. Tapi jatuh cula YouTube ini kan nafkan file. Tukora. Yerosan anak muda ini nanda watani.
amuras ma walda wacha mo la war ma kesa walla turre yo akam da wata me ibba kuma ibba shantam ibbalam angas yo bayete ibba sadi we nama ibba sadi we da wata wante laikin le shantam andarbu sadde tamandarbu kanaf kan falame tikoru machura umuri shamarani fi min dane ne ma mujara mi tire akasut darba gabran senetti masakana ni kuna turu iga fike sele so do so ko te diwa ma gudda imetre garu video korati nashi ani show tu binmo mesha mana keti gati sa walin nufidi nashi nufidi tuma chul nufe je tum mesha mana kokti barri kabate tini kabali dunat fakkata mesha le manati mo mesha le manati ni jara meda e sakana adanu fa dastira kongabo mesha mana kesawata e mesha mana tini jara meota e sakasini diesun andanda e undi satu widdida ando me yero salpata ni jare chuta sakana ode esini pandesa mesha mana kesa adana basa rakongabo aye aniye akasettine adanu basa marid mo ke marida ime de kayde mo e biidalo ta kesani esa ammao magala tamjiratta jiratani lensa dev sneej ragaru kanit dalanne diren cinniti kanit jiracha jirummo ambo bola kada ittuda ambo magala shiti kanuma gafi bragaba armen kesaniyo jiranimo wallaka tubida mari okay hisa brander bene arme ye armen ke jirmo injiru jiru arme kaba garu brade muda findendenye indi arme saba botanero ani arme qaba innimo abba qaba anabban qabu chuda inti mul e kamal gonde arme ko jirti garu brade mu amandande nyergan fes ndemne tikko rubsha jiraachu kana fi ndemne chu wallagatu dubisi grafiko atida latu esati debira kuni debira dren chinera barakam erumte barakuma lamafi torba akadopiatti midi holitro je torboton senin jake sagaro he maskara minato to torba senin barakuma lamafi jake sa holitro necho esati walbartani kulis debira debira kunisi achuma magan makenya kesetoda hiduma tidalanne keset walbarrecho achumat youtube in qarshi si kafale kashi yom youtube in kashi si kafale na kanfale dra yot wallagatu bida na kanfale dra eye jaba daw jadda senis shan biji arabati debruf yare gabda inkabu nan kabagaru isatuna dedechuda siruma akatika usin barbadu kana male ani debuda feyen nan kabachu meresese yada kasina tinkasin nan jede male ani yad demu nan qaba kana dachuda akay kun wodo kana morishi jet kana gafen gejat nu gafatte sagale kelfu dubisi jafani shamaram biya araba jiratanif gorsa kami la taati shamaram biya araba jiranifi anisachu makesan turai wanta evjechuda gorsin aniladu fi ofi ofi fi sargera wante kanin gorsu baiyesa media ran war amma fakenya finamonni mallaka saniyot wojetanu arka dabanjiru namonni mukawatanjiru yo kawattani wanton duru fudanda agar ummo yo sino lega debitin sitan namumt sinjala tuga fasin abdan sinjibudanda wante mallaka kesan cimati qabadan sininjeda ni to kofa sagana labbafamo mallaka kesan urtani biyor manturina manqabo ittani nipatina kanna majrat suwaqa yo da garabi kesan igalati gale kesan abadda dai horadan sininjeda singorsa kana gorsi konni wannan jechuda diribe dabara ira diribe dabala kan shin nu gafatte gafin kiya yesajratu debe era gafin kod enyutu ay jalala yelqaba yesse simo haoje situ nagafe swa haru jawarade satu nagafate
shamarra yero baaye inaar inkane fatte dirota kan daffaru inille ga kane fata dagaru daffare mana ga fate ga etti bare det masna etti bare yero ta shaping changes ready ashi black pair gaf ماشي جافيك يا دي بلاك بير بالبلان ومطس بالبلان ومطس ليه بالبلا يا ربا فتتي اشي يمطسنا بالبلان ومطس ايه كان معناته تاسا زيفا جمال زيفا جمال زيفا جمال كاني شنو غافته بغنغان افتنيت جدك برت kanatti ansine mo sinif sini laman kesaniyu alata nanno kamiti epsine radu banne radura dalata dalatto tananno dirre hintinni ambokesa garsana dattuda ammo kanjira nombo janne dubanne brother biu mega fibra akasuma simwet akamiti walbartani والفوتاني اكنت البر كنس يروشان جاول دوبانيرا اوتيل كبا اتت والبر تشو اسات اوتيل كبا توري اتت والبر ماشي جدتي الفيديو من اقمه تبرم قف كالسي كافينكيا قادر كالس كالس قادر يتي كالس قادر gafinkiya biyalota kesan esa amma esa jiratani baye namatoltu jaba daite baye namatoltu jaba daite galatomi no galatomi galatomi yennani debera gafin debera I need to the malishin jette malitte stakade siapon tu ko baye namatoltu uri era walin tura gafi anisif gafachu barbade gafatamte jirta debi isa e ga malet machu yeste malachu shito gafatamte jirta debi isa e ga male okay gafi sa gafatame mal sabon tu ko isa no gafi seran de shito shite nat fakkat እንሶ የንደም ቁርባን ኦዳሮ ባለ ማልጀሬ ስትፈካቴ አናስ ጋፊ ፌተን ነጋፈቹ ደንደሱ ይደ መነሳረት ጋፊ ፌተን ጋፈቹ ደንደሱ እንቺ በሬዱኮ አሊማን አሊማቹ በከየተቲ አሊማቱ በሬዱኮ ሲንጀትጋ ጉዳን አገለተማ በሬዱኮ አኒ ጋፊኮ አባ መናኬ si tu me ve kaat mal imbuna tu male nam tu mani agab to ko kole wal ka kabacho ni lolo injeru yu ba isay injeru male kenya injeru tro garo nam ni walet bon na fu gafsa na dalanes intenyu enum sana walet fatat fatat yenet walumati jababas ne matiko debine taragagane matenya sirkabade bakisa kwatto sa halima damti enna akasitini enyutana dallenne entenyu manakenye kessa garu gafatokitti na gakabate kanana latina na enyuta embifu natti lole maji samale jettu gafin si devere jere yada alima ne sikakabate be kaite tandrajra si tu me be kaite yettembo da magi tetfakade ani gafin kiya kanuma rabbi umuri walin sinya la tu yette amen galato no galato shalima goshotiyatu abdu goshotiyatu ani gafinkiya obomulatun suri mali sura susi mali kabu o susi o mayu kabu muleni susi mtokoyu kabu susi ntokichinjiru ojide ma ojida dufnan asuma nabra gala
kanarratti asiifachin jiru suusii mata kolle suusii bunaa waan hin taane itti miti mana suusii bunaan alatti homaa tokko iyyuu hin qabu hin dhugus hin qaamus maal hin godhus homaa tokko kanaaf galannaa ta'u waaqayyo kan biraa hin qabu gaaffiinsaa kun ammoo ol kan jedhan gaaffii biraa qaba kan biraa osoo isatti hin himiin yuutuubii hojjechuu jalqabde moo itti himteeti otoo itti himiin hin hojjattee gaafan monii ta'uni isatti miti ergasii barte miti mul'i ergasii bare itti himne omaa tokko iyyuu hin beeku ture viidiyoo tokko hojjattee viidiyoo sanarratti dhagahee jechuudha sinitti himeen ture viidiyoo sanarratti dhagaheetu maal gochaa jirtaa jedhe na gaafate jechuudha. Kana isaan akkasitti yaadanii viidiyoo jechuun viidiyoon baanee yoo mul'annu akka waan tokkotti ilaalu hin galuu fi ergasii galee fi jechuudha nan hubachiise jechuudha. Mati mul'isa. Ayyee ittaan suudhaanii biyya arabaarraa maal barattee? Biyya arabaa anaaf dhugaa dubbachuudhaaf mana barumsaa kooti. Waan baay'ee baranne obsallee wal danda'ullee akkaataa itti mana qabatanillee waan baay'een baradhe jechuudha hojiillee achitti sirriitti baradhe jechuudha miidiyaarraallee maal akkamitti akka miidiyaa hubataniirraa waan tokko baratanii waan baay'eerraa barumsa baay'ee arganna jechuudha innaa mana barumsaa kootanaaf biyya arabaa jechuudha isa malees waan baay'eerraa fayyadameera. Guutuun guutuutti biyya arabaa ni jibbu karaa kiyya otoo naa danda'ame deebi'ee yoo naaf natti tola garuu isa tunalle malee kana asumaan abdii abdoo gaaffin keessi deebi'eera jedhee yaada abdoodhaati si beeka. Goshootti jijjiirtee garuu gaheera dhumeera miti dhumeera gaaffin miti mana dhumeera dhumeera isa dhumaate isa kanaaf guddaa galatoomaa. Baqa dhumeera. Galatooma yennaan. Gaaffii nu gaafachuu keessaniif guddaa nu galatooma. Haa ta'u waan jettaniif dhaamsa wayii qabdaa fi dhaamsa wayii qabaatte dubbadhuuti. Ijoollee biyya arabaatiif waan jettuu qabaatte dubbadhuuti. Hin xumurraa jechuudha xumurameera gaaffiin. Yaada bal'aalleen qabu ijoollota biyya arabaa jiran. Rabbiin biyya keessanitti nagaan sinaa gachuuti. Jabaadha. Kaayyoo keessan. Fuula fuulduraa ilaaltanii akkasiin imaltan abdii guddaan qabaa galatooma nagaan ta'a. Egaa baay'ee sin jaalanna baay'ee sin kabajna gaaffii nu gaafattaniif immoo guddaa isaa nu galatooma gaaffiin keessan immoo seeraan isin deebi'eera jennee abdii qabna. Viidiyoo kana sanga dhumaatti daawwachuu hin dhiisina sheerii laayikii koomentii gochuus hin dagatiina sabiskiraayibii gochuus hin dagatiina guddaa galatooma chaayaa baay baay.